Galataan galchaa fi waaqa koofi toosaa tolsineensa. Badee hiyyeessa makiinaan kanumaan baalee dhaqaa itti ijoolleen as jala. Meeqa kaffalta shi daansii siifan seera jireenya. Wallahi wallahi girrisaan kiyya kun bara uummata Daansi kam kam naannoo suufi. Meeqa kaffalta? Atama daansi naannoo. Ebbaa koi waan gaafadha tuyin yeroo tokko illee hin gaafanne. Tuyin sirba kam mata dureen xiqquma nuraatu. Nasra weellistoonni baay'ee cinqii dandeettan bira maaliif hin jedhan? Maaliif sirba guddisuu deeman Artistii jennee? taatee oduu sirbiin sirba baasii sirba takka oduu baasiin artistii taate baay'ee. Nasra teessoo kana meeqaan bitte? Bitachuufi. Iyyaa miti an. Waay an teessoo kana taa'ee maali? Xiqqoo hin bulate malee ka anas isa as isa fakkaata. Ila mucaa kun maal achi maal qaba isaa boo? Maa achi isa dide. Nama nama ganda sanii dhufeen ollaa isaa keessumaa dhaqe buna dhugeen bara ammaa asumarratti ol bee takkaa kursi. Mucaan maal ta'eera? Maal maal dalagaa isaa boo? Kamini? Qaata bakka san dhaqe maal bakka san jira isaa boo? Mucaan garaan na dhukkuba jee barree guyyaa tokko. Saree qallabuu jammaree moo durii mana qabas? Pooppoorra dhaqe pooppoorra. Waan nyaataa malee waan nyaataa malee. Nasraa namatti tola namatti tola. Waan nyaataa malee. Kana gaa nyaadhu baaba. Koi koi wayii poop garaan na dhukkuba jee wayii pooppoorra dhaqe mucaan. Aboo. Miti arra wanna. Tokko komatti ramaan na jedhe beektaa Nasra? Tokko komatti maal na jedhe beektaa? Teessoo kun teessoo hafarsoo irra taa'ee onnee ulee fakkaata. Irraa hin ka'a. Teessoo eenyuti? Teessoo Mante? Akkasumaan hin jinaa eebanne. Akkas nyaadda sedee jirma kun. Jahaay jahaay akka mul'anne jahaay. Maa akkas nyaadda sedee muree. Waayee irraa bu'e kooyi. Nasra Waayee. namni kaa taraa komantii 400 fuutaa maa inni si? Kooyi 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 no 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 akkasumaan hin jinaan hin barbaadu. 400 dhageenye. Komantiin na jalaa battuu 400 400 maa inni 400 kun? Hin dhageenye Maali gaambana. nama jalaa maalee ni badee waa'een qarshii 400 nama jalaa maalee ni badee. Aroon Miti tokko miti 400 400 siin galle dhiis. Nama gargaarsa nama gargaarsa barbaadu Firaansiyaa. Miti 400 oomisha wayiitu waa godhe. Nama gargaarsa barbaadu gargaarsa barbaadini. Caaltuu galee. Arat mataa. Nasra gaafataa Nasra gaafataa Nasra maa inni? Nama gargaarsa fedhu yoo ta'e qaadaroo qabiif yookaan gastii ol galchina. Nama qaxootii miti nama aduu nama 400 400 namicha dubartii 400. Yaa? Ani hin beeku 400 afuriin nu gargaaraa jechuun jiran na fakkaata I don't know. Kabbaay namtichi rabbi umrii haa kaa'u. Maali 400 gargaarsa? Yaa gargaara. Miti miti Nasra. Maali? Namichatu Haa. baalasilxaani beekta. Haaya. Dimbitiin. Achi booda haadha manaa baalasilxaanota biraa jira miti. Maallaqa irraa liqeeffate? 400 irraa maallaqa irraa liqeeffate. Jaartii silxaana irraa maallaqa 400 fuudhe? 400 400 irraa fuudhe. Maaliif inni silxaana ta'e akkamitti liqeeffata ree? Ayyee ayyee ayyee. Ay maal beeke ay wannaa godhe amma akkamitti namoonni. Maal godhe? Nasraa. Wayyee. Garuu waggaa meeqa Afaan ishiin beektuun hin galchaa bikoye. Namtichi wantiidha milikanni. Nama 400 jaanii. qasham godhee nyaata. Ni beekti isiin umurii qabatte poost gootee jirtu anus irratti naan jettee. Foon nama afurii nyaate? Umurii qabatte Nasraan. Nasraa muutii. Aroo bakka takkatti hin argin feesbuuka sii ilaala. Maali? Anuu suuraa dhagira kiyya nama gattee postiin goone maaf sobda maal sobna? Yoom? Nin dhufa Muniirii daqiiqaa muraasa. Imagine namtu kisu saaboo namtu kisu imagine waggaa meeqatti nama 400 irra fayyadamtanii addane. Ati amma qoyi amma qoyi hawwata akkasinitti himaane waan kana wani irra isin oofu hin jirtu. Namicha biitisaa Quraayitasaa jedhamtu maqaan isaa Baltasaa jedhama miti. Dubartii jaarsa qabdu nama 400tti ni gudeedee jedha namichi. Sanuma bira martuu jaarsa qabdi? Dubartiin 300 dubartiin 300 jaarsa qabdi jedha. Dhibbi hoo? Dhibbi ilmoo sultaanaati jedhan. Dhugaa rabbi. Namtichi maal qabasi? Namichi jaartii sultaanaallee gudeedeeti, intala sultaanaallee gudeede, jaartii obboleessaallee gudeede, obboleettii jaartii isaa obboleettiillee gudeede jedhama namichi. Dhalaan biyya san keessa jirtu guutuu warri jaarsa qabu hiikamee jira jedhan biyya san. Dhalaan guutuu warri biyya dhiirti biyyaa yaaftee jirti jedhan. Eebba bahe namtichi. Isinii galee wallahi ani dhaluma Afrikaatu maqaan nu badeemee dhalisa. Namtichi nana narraa taa'i wanna kanaa keessa na jirtu. Namtichi gara fuulaa eebba wal fakkaataa illee. Funyaan kanaan eebbaa. Funyaanis si fakkaata eebbaa mee kana jedhu. Ayyee jedhee ashaaru wallahi. Waan keessatti jira isa keessa. Qoy qoy caaltuu waa gaafadha. Caaltuu amaan obboleettii biyya mee ati mee akka keetitti mee dhiirti akkamitti dhalaa amantii jedhame. Qoy akkamitti dhalaa mee qoy dhalaan jaarsa qabdu akkamitti dhiiraa wajjin dhiirti akkamitti amma dhalaa fuuti kana? Haya, dhiirti akkamitti dhalaa fuuti? Dhalaan akkamitti dhiira heerumti? Yaa obboleettii dhiira duruunuma beekaniif baalagummaa isaa. Dhiirti osoo jaartii qabdu tafuutu hundaa jira, ta fireentii qabattu hundaa jiraami. Yoo. Guys, I got too many minutes. Daqiiqaa idama qaba waan ta'eef amma tokko bahee fataa babbaa. Dhalaan akkamitti osoo jaarsa qabdu dhiira biraa akkamitti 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 akkasime. An kanumaan na dhibee fituu dadhabeen wallaahi billaa wanti ajaa'iba natti ta'e keessaa. An gurbaa ajaa'ibaan jiru by the way gurbaa 400 maarree jaarsan jaartuma jaarsa qabdu saniin ajaa'ibaa jira gaarraa. Shayitaana ree namtichi waa qabaachuu loolu maybe. Naantee bara ajaa'ibaa bar sanuu waayee akkamitti fiidiyoo 400 fi fiidiyoon hin dhumne jangalaa lakkaawamte har'a fiidiyoo 25 itti hidhamee jira fiidiyoo 425. Ati viidiyoo meeqa ilaalta? Hin argine an footoo malee. Waan nama sabaakii jedhamu san na fakkaata. Wallaahi footoo walii gadi hin deeman malee nagarre fiidiyoo isa tumaa post godhan fa'aa argee jira TikTok irra gurbaa. Namicha maaliif xumuree? Yeroo dur yeroo haa fiidiyoo dura sana harkan akkatti akka akkatti akka hoolaa lafarra harkisaa fiigaan uummanni gurraachi kun namicha kana koflaa deema gach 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 jechaa deema akkam kan namni guutuun uu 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 jeetti bahee jala fiigu. Maali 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 wanna badaa kana mara bari hin goone namichi. Koflaa deemaa bar namichi yaaqii kan magaalaan uummanni guutuun uu jee jala fiigu seeqaa deema namichi kun gach gach gach. Ati kanneen mara akkamii Maami, welcome bro. Kabiiroo Akkam jirta maami? Hin badin. Baalagee aboo san aboo rabbi isaa ajjeesu wallahi. Haa jiraatu namtichi goota namtichi goota. Ara haa jiraatu goota kee. Qoy an kan hin jiru isa qofatti maa faradan dubartoonni sun yoo? Isa maalitti faradan? Na maa murteen ta'e maal jettanii hidha maal maal jedhan? Viidiyoo isaa isaa miila kenna. Hojii takka if ajjeestee jirti haa caaltu. Walumaa galatti dubartoonni mistake yaani dogoggoran qaban jechuudha. Wayi baaltaa Oromoo jee tokkollee asii comment godhaa jira. Dhiira goota keenya warri Arsii ndaallee laata hiriira baay'ee eebba bareedaneeti bor viidiyoo dalagi. Dhagee waan kun isinitti hima. Arsii sagaagaltu kan jedhe eenyu? Maqaa koodhe. Maqaa koodhe. Eenyu kan jedhe Arsiin Arsiin akkas kan jedhe eenyu tuubiin? Salaam alaikum. Amma anyways Caaltu, nice to meet you. Nasra, Okay. nice to meet you. Eebba. Obsi gaafii si gaafannee deemta. Gaafii si gaafannee deemta. Obsi. Tuwiin obsi. Haya. Seeraan rakkoo qofaallee. Fakkeenyaaf Namtichi goba gaafa Goota Arsiin jechaa jiru asitti. dhagee Firii baalta wallaa baalta tasaa Oromoo. Wanti gaafii deemuuf banaa. Qoy qoy gaafadhe si gaafadhee baata. Laali tuyin ati amma qeerroodhaa miti qeerroo tokko. Yaa. Dhimma namicha sanirra dhaabbadhu. Akka nama hordoftoota qabu tokkotti dhaamsadhaan dhiiraaf dhalaa keenyaafu akka if eeggannaa godhan. Ani tokkoffaarra viidiyoo takka illee agarree. No, viidiyoo miti loo no dhiisu waa'ee viidiyoon illee suuraa malee hin argine. Akka uummanni keenya dhalaa jaarti atillee jaarsa jaartii qabduudhaan nuti dubartiif dhaamna bakka. Amma inni beekaa. An tokkoffaa viidiyoo suni haiftan dura viidiyoo sun godha. Tokkoffaa namtichi sun dhugaan akkas godheef iyyuu sabaaf akkas godhuu irraa takka iyyuu quban qabu. Si jedhee information takka iyyuu hin qabu. Waan seerraa si jedhee miti. Kanaafiyyuu akka waan seena fe'e nama takka dubbachuu danda'u malee irratti. Gin akka nama tokkotti horii jaartii qabdan. Stay with your wife. Jaartii ta'e wajjin taa'i. Yaa. Atilleen ka jaarsa qabdu ka jaartii qabdu jaartii ta'e wajjin. Jaarsaaf jaartii kan hin qabne hatan kas akkasu. Sun dammoo tun iyyuu laayi haga gaafa fuutuutti isaa. Tuubiin gorsi kee barnaa gala amma ati wannaa. I know, Chomi, amma wanti namtichi har'a dhaabannee deemaa namtichi waan namoota Tuubiin amma jaartii warra hin qabne yoo qabaate amallatte. Okay, ati warra jaartii hin qabne dhaami. Eeppa. Bari kan na dhibu hin jiru. Oromoo TikTok irraa Arsiidha, Wallaggaadha namichi jarii wal lolaniin na ajaa'ibaa jira. Sijammar ay namichi Arsii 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 bareeda. Namichi Manaataan isaa Oromoo goota TikTok irraa goota Wallooti, goota Arsiiti, goota keenya ilma Oromoo. Goota Arsiiti. Arsiitu Gootummaa kanaan agarsiisa. beekama. Maaliif akkana jetti qoy Oromoo maqaa maal balleessan TikTok irraa qoy? Kun gootummaa agarsiisa. Arsiidha jaan kun asii koomantii na godhanii aboo deema Arsiin beeraa 400 tuttuquu dhaqqabdii miti takkitti situu akka deemaa ummata baalage ummata baalage Arsii maqaan xiqqeessina. Wayi maal jechuu Arsiin ummata daa'immantii jaartii isaatii kabajaa qabdu jaartii irratti baalagummaa oofteen beektu aboo jaljaa Oromoo maqaan balleessinaa isin ummata jazbaadha. Amma namichi jaartii qaba miti namichis Ilmaan jaha qabaa bara. ilmaan Garuu jaartii nama dhalaa dubartoota 400 wajjin jiraate ilmaan ja'a qofa akkamii qabaate an kana gaaffii natti ta'e. Baran kan dhiisne aboo dubbiintu nama dhitti. Ani amma bar bari namicha Tirampii aangoo Ameerikaa qabu.